Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Obboleen kiyya, akkam nagaa fayyaan isin jaa? Magaalaa gartee Malkaa Jabduu keessatti akkaataa koronaa vaayirasii uummanni itti firraa ittisaa jiru gabaabsinee ilaalla inshaallah. Jal'aaba Malkaa Jabduu keessa jiru kunoo sifa kanaan re'een gurguramaa jirti. Re'een gurguramaa jirtus gaa amat baalli ummata gartee kiristiyaanaa wal jala waan ga'eef akkuma gartee qaqqaalawaa jirti. Ammoo laakiin adda fageenya gartee silaa mootummaan eeggadhaa itti san uummanni irra guddaan eeggachaa hin jiranii. Dubbiin tun dubbii mootummaa laalchistu, mootummaan iddoo bal'oo takka gootee fi uummata kan addaa fageessuu dandahuun dirqamasiiti. Eega isaan gaddaafaman booda waywaachuu osoo hin ta'in ammaan keessa gabbuutee gartee dirqama kana barsiisuu, akkaataa itti waa gurguratanii fi waa bitatan kana gartee isaan beeksisuun dirqama taati. Tanaaf insha Allah gabaabsinee har'a qophiin jal'aaba Malkaa waan kana fakkaatti. Mee dallaala re'ee tokkoon gartee isin wal barsiisa. Daawwit Jaama. Daawwit, akkam nagaa fayyaadha? Fayyaa, alhamdulillah. Odeessaa, akkam jal'aabni? Jal'aabni akkanuma laal walii soorafenneen wal qaqqabanna boo akka waan nuti. Adda fageenyi islaamootummaan eeggadhaa san eeggachaa jirtan moo akkami? Eegalle boo. Nuti akkana wal salaamuu jirra boo akka islaamummaa. Maaltu tanaan dhufe? Warra wanni kun waan rakkisaadha, waan gartee biyya waywaachaa jiru, waan gartee hawaasa addaa gartee hawaasa fatanu, yoo nam tokko nu keessaa nama gaddaafe, yoo nama gaddaafe namni biyyittii tana kan jiru guutuun gaddaafamuu waan danda'uuf, maaliif adda fageenya keessan eeggachuu Nuti waan diddan? itti amanna bismillaahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un walaa Osumatu hin jirtu, osumatu hin jirtuuti ofii qarree irra deddeemanii sheexaana na darbeen hin taatu. Waan gartee rakkoon dhufte tun Saudi Arabiyaa keessa jirti, Makka jirti, harama jirti. Tanaaf dubbiin tun dubbii laaftuu miti, of eeggadhaan isiniin jaa. Insha Allah nuti amma gisee sodaanne hanqa miskiidana cufan kana sodaanne malee duraan hin sodaanne. Insha Allah rabbi nurraa haa qabu jiru jirra, ammoo amma if eeganna. Daawwi keenya, galatoomi gaa yaada naa kanatteef. Hayyoo, obboleen kiyya, gaa ammaas gartee nama lammataatti isin dabarsa. Namni lammataa kunis gurbaa keessummaa tokko. Inshaallah lama magaalaa sana amma haaree seenee kara turtii gaarii. Yoo rabbiin jee rabbitti amanuudha namni. Ayyee. Rabbitti amanu waan takka hin tuqamu. Falaa takaafuuhum wakaafuuni in kuntum mu'miniin. Yoo rabbi sodaattan anuma sodaadhaa jaa. Namni rabbi sodaate najaa ba'a. Haqa dalaguudha, zulmii dhiisuudha. Zulmitu waan kana fide. Nasihaan gartee uummata keenyaaf dhaamtu, dhukkuba kana ofirraa eeguu keessatti nasihaan uummata keenyaa dhaamtu maal fakkaatti? Nasiyaan uummata keenyaa dhaabu, yoo rabbiin jee akkuma siin jee kanatti zulmii dhiisanii akkuma nabiin jee fi akkuma gartee sallallahu alaihi wasallam bulchiinsi keenya jeen deemuudha qabna jaa. Tolchite, Abdulsalaam keenya, hedduun si galatoomfadha. Galatooma. Obboleen kiyya, ammallee dubbiin turtiin teenya hin dhumne. Ammas gartee nama sadaffaa biraan isin geessu deema. Namni sadaffaa kunis gartee Ramadaan Abraahim jaama. Mee Ramadaan keenya, gartee dhukkuba koronaa vaayirasii kajaamu kana ka addunyaa shororkeessaa jirurra maali gaa wanni gartee ati if eeggannaan uummata kanaaf gootuu fi wanni uummata keenyaaf dhaamtu maali jedhin si gaafadha. Waan hin simu akka if eeggannoo gootanii namoo akka addaan fagaatu, dhukkuba kanarra haa dhukkubni kun qabe kaan itti dhufuu hin qabu, biraa fagaachuu qaba. Yoo gan manarraa bahuu hin qabu. Hanja haye. Oo afaan. Ha, af Soomaali la hadal. Kii cudurkan ku dhaco inuu xaafadda ka soo baxa maa, inuu xaafadda ku ekaado weyaan. Kii inay dhammaantooda inay is eegaan weyaan. Shaqada meeshan meel inaan is ilaalino, meel walba inaan cudurkan iska ilaalino, annaga inaan alla kacabsi inaan yeelano weyaan. Jazaak Allahu khair, Ramadaano. Nama sadaffaa biraan dhufee jiru obboleen keenya Ahmadiin jaama. Maal seete, bikattoota natti if eeggannaan hedduu gataantuudha. Namni addan faffagaatu. Itti buunee ijibbaannee jirra, achi bahaa namarraa walii adda hiiqaa, adda hiiqaa jenneeti. Namni waan kanarraa ibsa isinii kan hin jiru sila. Namni waan kanarraa mootummaan kaa ibsa kennu jirti kaati. Karaa miidiyaatiin. Karaa miidiyaatiin. Ammoo laakiin qabaleen gabbuutee addaa isin eegu jirtu hin jirtu. Qabaleen addaan gabbuutee addaan eegu jirtu. Taligaan uummata bitatuutii fi uummata gurguratu. Bika numaatu adda wal eegu jira malee waan takka illee mootummaan waan nuu kennu jirtu hin jirtu. Amantiin keenya, galatoomi. Ayyee, galatoomi. Nama sadaffaa biraan, nama afuraffaa biraan isin fide, Abdurrahmaan jaama, Adeero Abdurrahmaan jaama. Adeero Abdurrahmaan, mee ilaalchisa gartee dhukkuba koronaa vaayirasii kanarraa maal yaada quba qabda, maal uummata keenya dhaamta? If eeggannaan hin jirtu. Qabalee karaa irratti bishaan dhiqatan hin baafne. Gabayaan karaa keessa. Makiinaa eegganna moo nama wal eeggata? Makiinaa re'ee meeqa ajjeefte? Araddaan teenya lafan nu laalu jirti. Rakkoo dhukkubni kun qabu kan miidiyaa irraa dhageessaa jirtan, qabaleen gabbuutee uummata kana adda eeggannaa godhatu hin jirtu jechuudha. Qabalee ijaan agarreetu hin beeknu. Galatoomii, Adeero Abdurrahmaan.